main humna waaqayyo nargadhe jechuun maal nargadhe jechuudha jalqaba namni waaqayyo nargate waaqayyo jechuun maal jechuudha sagalee jechuun waaqayyo jechuudha kana Phaawulos tokko dubbadha har'a waan ati fudhattee galtuun siilaan makiinaan galagalle wayyo abidda boba'ee namne in fudhattu qabeette ijaarsa ijaaramnee hin digne fudhattee dhiiftee dhimma keeti jaalallee sirraa galangalle afaan tokkicha dubbatee lafa yaadeen kasi ga'u humni waaqayyoo mana kee keessatti argama namni ergicha argachuu barbaadu harka keenya agarsiisi siif kan ta'u lammata rakkina min humna waaqayyooti akkas jedha mee macaafa walii wajjin ilaalla Roomee boqonnaa tokko lakkoobsa 16 humna argattaa hin nagaddaa hin fiiddaa hin hojjettaa hin barattaa ajajisii ba'eera ayil ማለት ምን ማለት አይል ያለ ሰው መሸከም መሄድ መናገር ይችላል አይችልም ምን ስላለ አይል ስላለ አከዘረ ሰገሌን ኩን ሮሜ በቆና ተኮ ለኮብሰ ኩደጃ አኒ ወንጌለት የለው ኢኒሁም ነው አቀዮት ሜሜ ሰገሌ ከባስ አኒ ወንጌለት ተርከቤት የለው ጀራ ኢኒ ጀራ ሁም ነው አቀዮት ጀራ ወንጌለ ጀቱን ወርቄ ገቲንሳ ይረምበነ ጀቱን ከላ ጳውሎስ ማልጀራ ani wangeelat yello jira hiyel namina gade yelle jira namni barate yelle jira gaala qabate kal yelle jira walda jare kal yelle jira mootumma keessa parti keessa hojjete kal yelle jira arda lo si prajanias wangeelat yellatu ya sababni wangeelinu yella sibne የእግዚአብሔር አይል ነውና humna enyu nama cina kejirun inqaanoftuni humna argattee galtaay mee wangeelera amani jed humna waaqayyooti erme lafa kanaaf waaqa kana qabee kan dhaabe mosoosoo miti yooyin የተማረ መሐንዲስ አይደለም lafa kanaaf waaqa kana kan walitti dhee raajii ati barbaadu zawudee lamarraa miti ወይም ቦንኬፋ ወረዱ አንጆሹ አፋሚቲ lafa kana dhaabee kan kaayee ዓለም አቀፍ መንግስት አይደለም lafa kana dhaabee kan kaayee humna waaqayyoot humni waaqayyo moo wangeela nami tokkitti namani humni waaqayyo wangeela dhime irra deebi'aa jedha yaakaat kana Phaawulos maal jedha ani wangeelatti yella'u jedhe maaliif yellaatu jennaan nagada korra caalee jedhe birrii korra caalee jedhe zarii roomaarra caalee jedhe beektotarra caalee jedhe maal qaba jennaan humna waaqayyooti jabeessa arbada maaltu humna waaqayyooti namni birrii qabu hin kassara hin kufa namni malkii qabu irra darba zariin namarraa dhuma niitiin dhirsarraa duuti dhirsi niitirraa du'a walii kayiniitti wangeelli mee abbee lubbuu nafsee kophee miillaa agartu ijaa dhageetti gurraa wangeelli mee fudhanne mati ribuu duddaa wangeela sitrubada wangeelli mana kee wangeelli jireenya kee wangeelli lubbuu kee wangeelli xilaa kee wangeelli miilla kee wangeelli ija kee siif haa ta'u nayyelle yaalu sa'oot wangeelarra adda kan jiraatan raajii sobaa wangeelan beeku tonqaayii wangeelan beeku dagaamii wangeelan beeku aniif ati garuu birriin qabnu yoo ta'e makiinaan qabnu yoo ta'e manan qabnu yoo ta'e firan qabnu yoo ta'e waan amansiisaa tokko qabna innis wangeela waan amansiisaan tokko jira maali maqaansa ski waan amansiisaan tokko jira inni eenyudha wangeela yeroo tokko saw kibdataale inda aqimu kibdataale umni waaqayyo garuu kibdatiin saan beekamu namni akkasiru kun yella'u jedha amma gooftaa maal argitay duukaa buutuu jedhu gooftaan maali yesuus eenyudha kan jedhan bisuu'alu maal arginee duukaa buunaa ay ana kana galette yesuus taabota caala ameen jira yaakaat taaboon ergamootaan qophaa'e yesuus ilma waaqayyoo ta'e dhufe ergamaa ta'e dhumne yesuus ilma waaqayyoo ta'e karaa durba maariyaam dhalate kanaaf yesuus taabotiin ibaltaan ay baltam ቀላል ይበልጣል የዘንድሮ ነቢያትን ኢየሱስ ይበልጣል ጋፊና ሞተ ባየት አመኩን ወሪካኒ ብሪ ቀምና መኪና ቀምና ጅሬኛ ቀምና ፉደቴ ገልታ መኪና አንገለገለ ብሪን ዱምኔ ወርሻን ከንኛኔ ሂሪያስን ከዳኔ ምቹ ልቡኬቲ ወንጌሉም ነው ዋቀዮት አገር ውስጥ መንግስት ይሻራል ይሹማል ትክክል አይደለም
ሽንሹማማ አይሻርም ወንጌል አይሻርም አንዴ ተሹሟል ሁምና መኪና ረጫላ ፕሌን ረጫላ ጀት ረጫላ ወንጌል ለማ ወንጌል ቀበኛ ለጀራያት ዮሐንስ በቆና ለመረከዘራ ዋቀዮ ሰገሌ ቱሬ ጀነምትሪ ሰገሌ ዋቀዮ ብራ ቱሬ ጀዴቱ ኢኒ ሰቦሳቲ ማል ቱሬ ዋቀዮን ቱሬ አዱሬን ዋይሌን ጫዱበቹ እንደሱ ዋይን ቱታ ማለ ቲቲሲ ዋይራ ቃማለ ዋይሌን ጫናሶ ወልጫሉ ቢኔስ ወንጌል ከናሰው ነው ወንጌላት ኢራኛቴ ከንበር ኢትንጅራቴ ከንበር ኢትኑፈቴ ከንበር ኢትንዱ አኬሳ ከንከ ኢትን ከራ ከነርገ ኢትን ሴተና ከሞ ኢትስ ቃሉ ከንገላባቴ ኢትንጃዌ ከንከታከቴ ወንጌል ማናከ ተጋብራ ወንጌል ዱበቹዳፍ ሁምነስ አርገቹት በርባቺሳ ሁምና ወንጌል አርገቹ በርባቺሳ የሮፎኛ አተን ዋናቲ ቶሉ ስሪትሞል ኢሰረ ኬሳሚቲ ባየ ከመኛው ኢሴለፌ ኬሳ ለባከነኒ ቤንቺቲቱማ ወንጌል ዱካ ኬኬሳ ለፌ ኬኬሳ መታ ኬኬሳ ጋይላ ኬኬሳ ሆጂ ኬኬሳ ዮሲ ገለምኛታታ ወንጌል አፍገቲባ አፍነመለ አሜን ጀራ ያካት ወንጌል ረገቲን በርባን ምክንያትሳ ቁምና ዋቀዮት ዋንጤፍ ዋውና ቀቡ ጀለቡሉ ማለ እረቡሉ እንደንዳ ጀለቡሉ ሞድርቀም ማልጎዴ ሶበራ ፈጋ ሐሜራ ፈጋ ጀለቡሉ ሲቡሻ ወንጌል ቡልቺታ ስሪዳ ወንጌል ጀራያት ነቡሻይዳ namni wangeli bushe mangisti dafizi walda dafizi waqayo fizimbul wangeli numbinde tana nitin nirsan bushitu nirsiri tin bush wali galter injir yeroni fonjeru gomadait yeroni gomada jeru yenmo fonjet adada asoft wangela mana san injir nitin ka badirsan ka mana jirtin ka tin ka wangeli mana jutanan alga keza setana jira abba mana ada mana anjala to esabba ko na kare nangalaga wangela mana jiru wangeli susi cala tarasa kaladias harka kachol kat wan sitdiba ወንጌል ሲፋገል ነሞይ ናን አሸነፈ ጀቹ ነሞ ወንጌል ቀቡ አሸነፍኩኝ ተባለ ሰው ወንጌል ያለ ሰው እንካ አርከካቾል ካስ ኤርጋን ሲቀበኒሞ ወሪ ወንጌል አፍታ ወልዳት ወለ ነርጊኑ ኢየሩሳሌም ወሪ ወንጌል አፍራታን ወልዳት ወለ ነርጊኑ ወልዳል ለፈረጅራ ኢየሩሳሌም ወለርጊኑ በነማ ዋቀዮ ዋቀፍ ለማጋፋውሜ ወንጌላኑሜ ለፍቲስ ዋኒስ እርገሲን ጩፈምኔ ወንጌልስ በነማዳ ወሪ ወንጌል ቤከን ጀዳ ያካት ለፈረታኒ ዋቀረተቾል ያቱ ነማ ከሚደስ ማንዲስ እንጅሩ ማንዲስ ነማ እንጅሩ ማንዲሳ ሙካ ማለ ማንዲሳ ቡሉኬቲ ማለ ማንዲሳ ለፋ ማለ ማንዲሳ ነማ ከሚደስ ማንዲስ ነማ ወንጌል ወንጌል ናቢት ሪጃርሳ ከኒ ሞባይል ናቢት እንጀኒ ናቢት ወንጌል ዱበርቶኑ ሲያና ሞባይል ቤት ማለ ወንጌልን ቤት ሞባይልን ከኛ ቤኩምሳ ሰሙ ከኛ ጫለ ዋንቲ ሞባይል ከዛ ጅርቱ ሰማታ ከኛ ጫለ ዋንቲ ወንጌል ከጅር ግን ዱበምና መታ ከኛ ጫለ ነማብደለተ ዋንቲ መታ ዋንቲ ወንጌል ከጅር አርጊናት ጅራና ኑንጫል ገሩ ዋንቲ ቻይና ነጥላተ ሱን ቻይናዊን ቤቱ ካመት ዋቀዮ ጋፋው መታ ኮ ወንጌል ወልተ መጣንሲው ሲገርጋር ቆርቸኬት አባኬት ጥላ አሜጀልካት ወንጌል ጀራያት ወንጌል ጅሬኛ ኢጃ ሚለ ጀዴራ ወንጌል ጥላ ሜጥላይዳ ጥላ ቦካይ ነዋ አዱይ ነዋ ጥላሜ በሬዳ ጥላ ወንጌል ጥላ ሰጀነሙ ረተዱ ጥላ ወንጌል ማነከፍ ጥላ ቦሪከፍ ጥላ አርፋፋ ወንጌል ጋቸነ ዳያት namni gaachana baatu talaatan sodaatu namni gaachana qabne dureeyuun sodaatu sagalee waaqayyo keessa iddoo biraa masool wajjin ilaala qorontoos duraa boqonnaa tokko lakkoobsa 18 amma 24tti jireenya barbaadu namni baay'ee waan biraa ta'a agalgaawni baay'ee maqaa waamu dura wangeela waamu wayya namni dhukkuba kaleetti hin fayya dhukkuba wangeelaatti namni hin fayyu dhukkubni wangeelaa dagaa gooftaa wajjin wangeela fudhadhaa raajii kaa'aati wangeela fudhadhaa የማይዋሽ ትንቢት ወንጌል ነው ዱብሲያ ዋኤፈንፈሙ ክርስቶስ ዱበቹን ወረ ከራበዲ ሳራ ጅራኒፍ ጎውማዳ ኑይ ወረ ከራ ፈይና ገሩ ወረ ከራ ፈይና ረጅሩቢ ኢኒ ኡምነ ዋቀዮት ያ ነሚ tokko ተባዲ ፈንፈሙ ኢየሱስ አናፍ ጀ ኡምነ ዋቀዮት ወረ ከራ በዲ ሳራ ጅራኒ ማሎዳ ጎውማ ኢቱፊያ ጫፈኒ ቁልቁላን ogummaa warra ogeessotaa namballeessa ubannaa warra hubattootaas lafatti nan dabala injedha
Egaa namni ogeessi eessatti afare? Namni ogeessi eessatti afa? Barsiisaan seeraas eessatti afare? Barsiisaan seeraa eessatti afa gurba? Dubbii beekaan bara isa si'anaas? Dubbiin beekaa bara si'anaas eessatti afare? Eessatti afare? Waaqayyo ogummaa biyya lafaa? Waaqayyo ogummaa biyya lafaa kana gowwummaa godheera. Kana gowwummaa godheera. Mitiiree? Nuyitiiree? Biyyi lafaa ogummaa ofii isheetti Waaqayyoon isa ogummaadhaan guutee beekuu dadhabnaan ogummaa barsiisaa isa nuyi lallabnutiin warra amanan fayyisuun ogummaa isa nuyi ittiin lallabnuun warra amanan fayyisuudhaaf Waaqayyotti tole. Waaqayyotti toleera. Wangeelaan fayyuu Waaqayyotti toleera. Narkaa fuudhi wangeelaan ijaaramuu Waaqayyotti toleera. Gaa'illi wangeelaan namatti tola. Birrii wangeelaan namatti tola. Jireenyi wangeelaan namatti tola. Siltaani wangeelaan namatti tola. Itoophiyaa wangeelaan namatti tolti. Oromiyaa wangeelaan namatti tola. Oromiyaa keessa Itoophiyaa keessa wangeelli keessa jiru taanaan akka zawudee namarraatti namatti hin tolu. Wangeelli mi'aafe nan dubbadha wangeela nan dubbadha wangeela naasa jireenya bara baraati. Kanaaf beektota jalaa dhokatee wallaalota gargaare. Namni aannan shilii tokko burcuqqoo tokko dhugu dhadhaan dhugeera bara. Namni wangeela beeku jireenya beeka. Wangeeli ko የዘላለም እንጀራ የለም amma jirtutti nyaata gaafa duute monsokkii dhagaa faarfannaa 119 lakkoofsa 46 wangeela guyyaarraa kaasi namoonni kompiitara waa cafandeessan ergaa isin qaba wangeelli jireenya kooti jedha barreeffadha yeroo gadi baatus wangeelli jireenya yeroo olgatus wangeelli jireenya utuu birriin kana booda wangeela jedhee ba'ee gaarii namni yeessan ta'u hundumtu wangeela keessitti baata waan ta'eef abboommi isa siif dhugaa ba'us mootota duratti nan dubbadha in yeellous abboommiin kee inni ani jaalladhu garaa na ciibsa abboommi kee isa ani jaalladhutti harka koo nan hiixadha seerrata kees irra deddeebi'ee itti nan yaadadha dubbii kee isa abdiidhaan akka ani eeggadhu goote ana garbicha keetiif yaadadhu dubbii kee akka abdiidhaan eeggadhu goote ana garbicha kee yaadadhu maalo wangeelli dubbii waaqayyooti wangeelli dubbii afaan waaqayyooti wangeelli haasaa waaqaa humna waaqaa dubbii afaan waaqayyootidha een dubbiin kee wangeela ta'u fuudhin harkaa fudhatama qaba dubbiin kee wangeela ta'u dubbii matti dubbattu kana booda wangeelaa ta'u samaa'ii fuudhee samaa'itti kaa'e lafa fuudhee ayyallaarra kaa'e irra jiraatta wangeelarra jedhe wangeel jireenyaaf itti jiraachuu wangeelli jedha jireenyaaf itti jiraachuudha jedha karaa miidiyaa keenyaa warra dhaggeeffatan bifa adda addaatiin bakka adda addaa teessa kan dhageessan dhagaa hawaajiin baasa manadhaa kan jirtan carraadhaa mana qorichaa kan jirtan bakka adda addaa kan jirtan wangeelli jireenya wangeelli biddeen bara baraati wangeelli aburqaa bara baraati wangeelli dukkana reefa bara baraati wangeelli mana keessanitti galu wangeelli dhugaadha mee nama cina kee jiru anas sismiti wangeelli dhugaadha nagaama jireenya kristinaan jireenya saamunaa jiraachuun qabu saamunaa utubatti niqatanii dhuma kristaan utu waldaa kee taa'u akka saamunaa dhumuu hin qabu titiisaa waraabessi baay'ee wal caala maaliif beektu titiisi raqa nyaatti waraabessi raqa barbaada cabsee nyaachuu hin danda'a ajjeesee nyaachuu hin danda'a garuu titiisi eessa jirti naa jettan waraabessi irra jirti hin ajjeeftu malee irra hin teessi waraabessumarraa kaatee san ajjeesu nyaatti seexan akkasi seexanni titiisaa waraabessa namni wangeelaa waraabessaaf titiisa ajjeesuun qallaaliidha waraabessa sareedhaan qabdaa titiisa kaartoon dharruku namni wangeelaa eeggannaa qaba hanqaaquu jedha ayyaati buphaayedha yoo darbatan jedha hin cabayedha yoo gaashaan qaban isedha hin cabayedha yoo eeggatan garuudha hin baatama wangeelli akkas yoo eegganne wangeelan barbaadda isa qabdu riyaa keef kenni wajjin jiraadhu waaqayyo isa qabu wangeela nuu laateera
nan jilbeenfadha. Gooftaan nan jilbeenfadha. Guyyaarraa kaasee michuun kee nama wangeelaa ta'u. Guyyaarraa kaasee ollaan kee nama wangeelaa ta'u. Mana kee, manyitaan kee, iddoon ciisicha kee, dubbiin afaan kee wangeela wajji wal argu. Sammuu kee keessa yeroo hundumaa jaalala wangeelaa ta'a. Naachi gaafa foon barbaadu bishaan keessaa bahee afaan isaa bana. Agodhee afaan isaa bana. Simbirnoorrii, titiisni waan hundumtu ilkaan isaa keessaa waa guurratti akka nyaatamtu hin beektu. Afaan anuma banee dhaabatan afaan isaa banee simbirri waan foon barbaadu kun hundumtu itti galti callu malee amma isheen guutuutti ta'a. Gaafa isheen tirgim guutuu ishee tokkicha. Waldaan kiristaanaa akka afaan naachaati. Waldaan kiristaanaa akka afaan naachaati. Banamee raddoo hundumaatti. Gaafa Yesuus dhufu walitti deebi'a. Gaafa Yesuus dhufu waldaan kun hundumtu kan koos kan keessas walitti deebi'a. Ergaasii qaba. Guyyaarraa kaasi. Waldaa keessa raajiin barbaadee wangeela barbaadee wangeelli fayyisaadha. Inni dhuma wangeela jechuun maal jechuudha beektuu jedhan ulfina. Mee wangeela jedha. Kabaja kootiidha. Mana keessa wangeelli hin jiru taanaan wangeela hin argine taanaan ati abbaan manaa keessa uumaa jirtu. Wangeelli jira taanaan utuu qoloo nyaattanii midhaan itti baatu. Utuu caraqaa keessa teessuu gamootti baata. Utuu bajaajiin deemtuuti makiinaatti baata. Wangeelli hangafa mana. Hangafa dhalaan qabnu hangafa wangeela mana. Namni tokko illee hojii seeraa raawwachuudhaan Waaqayyo biratti qajeelaa ta'e akka hin lakkaa'amne mul'ataadha. Namni amantiidhaan fuula Waaqayyoo duratti qajeelaa ta'e jireenya dhugaa in argata jedha. Wangeelli harka mi'aar warra akka qabdan wangeelli harka tinyaatu dhuma lafaa badhaasi keenya wangeela waa Yesuus dhufee sirkaafu ittiin ati itti galtu wangeela nama shan humni wangeelaa jaalalli isaa ulfinni isaa dibanni isaa fa'uusiin isaa siif mana kee dhala kee argatu. Wangeelli badhaasa kootiidha. Irra deebi'aa jedhaa yaakaati. Alannee lafa kanarraa kan nuti ittiin argine ifni keenya, iji keenya, jireenyi keenya, boriin keenya, bultoon keenya, galgalli keenya wangeela. Akka hin irraanfanne kana mataa kee keessa wangeelli hubataadha. Maaliif beektu? Wal dhaalaa beekaa godha. Barsiisaadha. Harka keetti ol kaasi. Kolleejjii kamiyyuu biyya Itoophiyaa keessatti biyya biraaf kolleejjii kamiyyuu saabjettiin tokko dhiibee galee wangeela baratamu. Utuu mana barumsaa keessa wangeelli dhiibee galee saabjettii tokko barsiisan ijoolleen keenya duriyyees hin taatu kuftu caatis hin qaantu galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waan an barbaadeen sitti metuu hin ta'in waan inni lafaaf barbaade biyya lafaaf kan inni barbaade Waaqayyo. የዓለም ስጦታ መኪና ገዝቶ ለንትሰጣለ ገለበጣል ይሄዳል ይጠፋል ወንጌል አይጠፋም ሆጀር ገሞታ በቆና ኩዳ ሰደቆብሳ ፍተቢጃ ጳውሎሲፍ በርናባስ ገሩ ጫስሰኒ ኢጀጀቢናን ዱበተን ዱብን ዋቀዮ ዱራ ኢስን ሰባ እስራኤልቲ ኢማሙን ኢምበርባቺ ሰቱሬ አማ ገሩ ኤርጋ ኢሳ ፉዳቹ ዲደኒ ጅሬኛ በራበራት ገሉዳፍስ ወራሂም መሌ warra hin malledha wayne erga ofiin jettanii nuyi gara saba warra kaanii dhaquun keenya gooftaan akkasuma ani saba koo warra intayniif ibsa biyya lafa hundumaafis fayyisaa akka taatuuf isii kenneera jedhee nu abboomeera. Ati kan itti kennamteefi biyya lafaaf maal akka taatuuf arabu maal jedhe ibsaayidha taada mana keetti maadhaamte mana keessan shaamaan wangeelaa maadhibi arga kee achi ol kaasi ani waan tokko jedhe hin ajjeesinis hin du'inis wangeelli mataa kee keessiif ta'u mootummaa waaqayyootti hin galtanii yoo dubbii dubbanne kan dhageessan malee jedhe Phaawulosiif Sillaas dubbicha dhaga'uudhaan mootummaa waaqayyootti galtu lallabi koo mootummaa waaqayyootti hin gashu wangeela dhaga'uun garuu si gasha arga kee achi ol kaasi seera waldaa baruu dura wangeelli siif agarfu wangeelatu nuun galle akka waldaa keenyaatti akkasittiin hojjetu ji'atti guyyaa tokko dhufe seera waldaa keenyaa cabsite jedha seerri waldaa ni ijaarama seera wangeelaa ta dhagaadha malee nami dubbii tokkitti cabse hundasaa cabse waldaan rakkinaan qabu hin fooyyessina sibsaabaadhaan
kan simsaabaa rifoyone quraana waaqarraa bu'eedha har'a waan jilbeen fadheessinii raaja kanuma dhuftee dhugaa baata karaatiin beekamne humna wangeelaan hojiin sii banameera abbee akka qodaadhaa akka nama gatame akka firra nama dhabee iddoo tokko nooliin hojii dhabaarraa siikeera humna wangeelichaa narkaa fuudhi siikeera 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 wangeela dubbatamutu irra jira wangeela jechuun qabdii mootummaa waaqayyooti raasu መንግሥተ የፈጠረ በቃሉ ነው ሰማይና ምድር የፈጠረ በቃሉ ነው ሰውን የፈጠረ በቃሉ ነው ነመከኑም ሰገሌዳን መንግሥተ ሰማያትን ሰገሌዳ ምድርን ሰገሌዳ ሰማይን ሰገሌ ሰገሌ ሲውም ሰገሌዳ አፍጅራቱ ሰገሌ ሳይርጌ ኢሳን ፈይሴ ቦለዱ አኬሳ ኢሳን ባሴ ቃሉን ላከ ፈወሳችሁ ከመከራ ሁሉ አዳናችሁ ይላል